Addegalane. Nagaa oltani. Ana uumadhaaf. Eenyu? Anam uumadhaaf. Uumaa? Addegalane. Istimani nagaw malin jadi mal sanyi ibdu malin ati kaben jadian gada sisti debe tanum tak barna gan sinolchini bortiti mal suuk tati dalako dala asifati kan debtu akal dalako kanati kanir katwat mal narra kabdan jedi akakayun kanke akakayu ko timore ajjes abban kanke abbako timore ajjes amma mati jarara ka dalte jete na balle su da afirate mal ko ta dalako kesa dalako timal firkattat maalan balleesse maal on balleesse simmoo isin abbaa kootii nan gorsitanu maal balleesse maalan balleesse amma agni siya balleesse nagaan oola rabbi nagaan sinaa ool ana nagaadha na oolchu sirra simmoo balaarra siya oolchu maal narraa qabdan jedhe kan kee qobaatti qotatu kan ceesee kan koo lafa kan koo qotatu lakkisaa rabbi nagaa buusu jedhaatii kana anaaf nagaa buusu sitti balaa buusu kanuma maal kun na dhoortii kun asi galgalaa gara galatooma maal ishii wanti erbee wayiidha tafachu beekaa koo bira dhaqee isa beekaa kootiif ol xaxee gadi xaxee guduunfee yoon isii lafa kaa'uu baadhee jedhe ani dhuguma galataa miti mortittii kanamoo maal taat ilma ko nan badee atoo na jarjarsu laga bu'ee tanan balaan narra dhaqqa maal taate maal ilma abbaa dhaabaan beektu isa kam uumaa dhaka uumaa rabbi biyyoo sattaa salphisu erga du'ee inni bad alitti salphisa ila anumaa lagaa ol ba'u akkanuma ijuma kootti la na fuulduratti dhufeetuma isa du'eemo galaane naan jedhe abjuudhaan haasoftamu maal abjuudhaani ijuma kiyyatti olumatti dhufneeti galaane anaa bar uumadha naan jecha nafaana fiigaa nawaambe eeyye sila ekeraan waamita maal jette maal jette Mata jolle achire zikra Mata ye wadi go achira Nagaa olte akkam olte. Naguma. Ana anuma uumadha. Maalati duuteetta miti Hinduun maalati duuteetta miti Hinduun duuteetta boo'icha keetii Hinduun kun rabbi boo'icha keetii nyeeram akkas taanan eeyyen du'eera. Isa baatiri Rabbitu
dhaqiitii rakkoo garaa isaanii keessa jiru fedhii isaanii waan dachee tana irratti barbaadan akkanatti himani dhaqiitii ummata gaafadhuuti koottu naan jedhe na erge. Waan garaa kootii yoo sitti madhe rabbiin biraa naagi. Waanuma garaa kee keessaa yoo ati natti madde ani immoo rabbi biraan dhaqee raawwadheete na si hima. Akkanaa jettu gaa rabbii. Waan tokko namni yaa rabbii jedhiin hundayyuu nuu kenniteetta laallachii magariisa kana waan hunda gara laala waan hundayyuu nuu kenniteetta hundayyuu waan tokko si biraan dhabnee rabbi si galateeffannaa galanni guddaan si haa ga'u naa jedhin rabbi. Haa ta'u. Afachu waa tokko tafa. Maal tafa? Maalin? Hundayyuu nuu guutteetta inni kun dachee gama sana shangannee inni kun laga burqaati inni kun laga waacitiiti jedhee gandaan lagaan wal qoonnee jibbaa guddaa waan nu gidduu jiruuf jaalalama duwwaa nuu kennee kan akka kana waliin irra jaalala guddaa nuu kenne naa jedhin. Lagaan gandaan addaan wal qoqqoodaa jirraa. Kanaafuu jidduu keenya keessatti jaalala nu uumii kan nu hanqate kanaa jechaa jirta. Jaalala duwwaa hanqate. Rakkoon hin jiru. Atis garuu waan tokko naa himi ummatatti. Ummanni ganda keenyaa waan rakkatan waan rakkoo garaa isaanii keessa jiru akka jirutti dhufanii akkanatti himani dhaqiitii ganda gandatti hundumatti himi. Hundumayyuu walitti waamu. Hundumayyuu nama argite hundumatti labsi yaa miti. Waamu. Ilmoo namaa kan taate hundumaa yaa miti. Rakkoo isaa himatu. Rakkoo isaanii amma carraa kanatti haa fayyadamani. Waamu argee waamu. Carraa kanatti haa fayyadamani. Anoo duraan utuun kana beekee maafan caccaba dheessan ture. Finni ani mataa qabadheetaniyyee mataa qabadhee. Ani kan siin jedhu ofii deebiin hin tura. Maal tura amma isinii gaa jedhaa jira. Waan nama ajaa'iba. Raajiidha bara. An ka'e nama kun raajiin nama raajiin jedhee maan kana. Waan raajiitiin kun. Dhuftanii. Si ni kottu. Si namtichi waaqa biraa dhufe jedhame sun. Maaliifi yaada garaa keessanii natti madhaa rabbiin biraan siniin ga'a jedhe malee waan tokko waan keessa jiru yaada garaa keessanii jedhe malee amaa tokko hin qabu kanaaf hin sodaatina. Sodaati cina dhaabbatu iyyuu hin taane madhaa sodaatinaati. Eeyyeen rakkoon hin jiru. Atillee waan garaa kee keessaa argammaa natti maddeetti waan feetu. Ati hoo isin hoo hundumti keessanu natti madhaa dafaa yeroo hin qabu. Ani itti naa himtani. Biyya alaa dhaqee makiinaa maal fakkaatu mana maal fakkaatu jaalallee takka ufuma ladda kaa'ee konkolaataa koo kana godhaa waggaa bashannanu isima tan itti naa hima akka biyya alaa na fiddu. Kanuma. Gaarii isinoo. Anillee ishuma kinoo durbummaa koo ishee ijoollummaa sana naa deebisee dargaggeessuma walii dhiigani kinoo walirraan korsiisee warreebsisee hudduu koo isa durii sana naa deebisee kanuma jechaa ila dargaggeessa walirraan korsiisa tokkoffaa lammaffaa immoo hino kanumatti tiyyatana ishuma la adii ishaashoo naa godhe akkanitti jedhu akkanaa taasisuun barbaada. Adii waacii akka ta'uuf. Sirriidha. Durbummaatti akka deebitu. Eeyyeen. Isinoo. Animu. Anillee rabbiin baay'ee rakkisuun barbaadu iccitiidhaan sitti machuun barbaadan. Itti maddaa rakkinan qabu iccitiidhaan itti maddaa irra sodaatinaa itti maddaa. Isin bira dhufuure. Akkana haasa'uure. Achuma dhaabbadhu. Taagaa. Achitti maddaa. Erga ta'e. Achitti. Rabbi jalaa kan dhokatu hin jiru.
diina koo qaqqabsitee ol guduunfitee gadi guduunfitee namummaadhaa baastee inni karaarra taa'ee akka kadhatu anmoo isarra dhaabbadhee kararaa kana sii kenne jedhee akkanitti kun harma naasaati. Kanuma natti isinii hima. Waan natti himtan hundumaa kanuman rabbitti isinii himeetoo deebi'a. Masih mati sanatti kai. Ani waaqayyo irraa kan barbaadu. Durbummaa koo ishee durii sana naa deebise. Ilkaan koo kan akkumatti narraa haqeeto. Adi ishaashiyyoo akkanaa. Kana boodammu dhiira waliin dha'u walirraa horsiisu. Keenyaaf jaalala keenya hunduma keenyaaf akkan wal jaallannu hunda keenya akkan wal kabajnu akkan wal jaallannutti yaa rabbi si mansi kadhadhe sana tole nuu jedhi yaa rabbi. Ergaa keessan rabbitti himeera. Garuu amma raawwii isaatiif na bira haa dhufanii waan jedheef koottaa rabbi biraan isin geessaa intu murattu koottaa. Aaltu garuu achi dhaquu keessaniin dura madaallii tokkotu jira. Madaalliin kunis kan rabbi natti hime keessi isaa qulqulluu kan ta'e akka keessa isaa kan ollaa isaatiif waan gaarii yaadu afaan tokko dubbatanitti yaanni isaanis tokko ta'ee wal jaalatu nama dachee bal'oo tanatti amanu nama qaamni waaqni kenneefitti amanee ishoo jedhee fudhate namaaf waan gaarii yaadu biyyaaf waan gaarii yaadu haa na bira dhufuu naan jedhee jira. Isa kana dhoksee kan na bira dhufe garuu achitti hafuunis hin jiraa beekadha. Koottaa kan kana buusu. Achitti haftaa.